Dadhabbii qabdi biyya alaa irra dhufte hagi yoo gara waggaa. Eeji garuu taa'ee yoo keessummaa taate maal keessatti? Ee bara haasha maal taate? Bar keessummaadha fayyaan qabda. Keessummaan naan jedhee beeku dhaltuu godhee deemu yaa deema. Asii keessa argaa. Taa'ee jedhee keessummaa Taa'ee kooti, nama- Taa'ee. Shanta kee qabe gamaa dadhabbii sirraa galu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaan akka jirtu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa har'a prank ajaa'ibaa tokko isinii qabannee dhufnee jirra. Karaa deemee dhufellee gara tokkoon dadhabee jira. Yoo ani galu immoo Ashaan mana hin jirtu. Yaanni prank hojjechuu naa dhufee jennaan isii wajjin kunoo prank hojjechuuf amma yaani yaada seensaa hojjetaa jira jechuudha. Yeroo nan dhufu Ashuun yaani naannoo mana mukaa jirti jechuudha. Mana mukaa keenya achi deemtee achi jirti. Amma immoo yaadni kun naa dhufee jennaan prank hojjechuu hin hojjetan sirriitti hojjeta. Haga isiin waan feete maan ta'in ejjannoo kan keetiin jechuudha. An Finfinnee irraa hojii dhufe yani bakka ati mee obsiiti yani namni bakka hin jiraa mire waan dubartiin takka jechuu qabdu hundaa jedhiini prank ajaa'ibaa hojjenneetiin Ashaa qawxii goosisuu barbaanna jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya isinillee ittiin bohaartanii oduu ana hoo na mudate oduu si hoo si mudate ati hoo maal taatame oduu abbaan manaa kan kee haala kanaan prank si godhe yookiin immoo prank miti isuma dhugaa osoo prank yaada akkanaa kana siif dhiyeesse ati hoo maal taata of gaafadhu. Ashaan hoo maal taati immoo Asha malaalla waan ta'eef haga dhumaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Amma Ashaan bilbileetiin yaama. Dhufeen jira eessa jirtaan jedhaani haga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jira kabajamtoota daawwattoota keenya. Ashaan mootu bilbilee fi mee waan isin jettu ni dhageeffannaa jechuudha. Egaa mee isin immootu isi beekti isin beektu akkamitti hojjechuu danda'e akkam? Qophoofte? Gabaniin na beekanii fi nama beekanii isaaniitu ilaala. Miti? Haaya egaa mee maaltu akka itti dhagahamu mootu bilbilee fi dhageeffanna jechuudha. Ashaa. 69 66 50. Ala. Ashuu Yahaya jechuun ittika Rabbii yookiin amaanaa Rabbii jechuudha. Maqaa isii Ashuu Yahaya jedhee qabadheera jechuudha. Ashuu Asmaanuu Yahaya jechuun yani ittika Rabbii yookiin immoo kennaa Rabbii jechuudha. Elas salaamu alaikum Ashuu. Galee bara Ashuu eessa jirta? Bakka hojii deemaa. Hin dhuftu ree takkaa kottu kasi barbaada keessumaa wayii hojii galelle. Isa dhuftee agami dhuftanii? Yoosuu fixadhee bara yoosuu fixadhee dhufe mee ati dafii kottu mee gara mana jira adda dafiiti. Nama wajjin jira keessumaa hojii galee keessumaa nama guddaa nama keessumaa ajaa'iba hojii galee daddafii kottu kaatamu. Keessummaan eessarraa jira? Kottu maal keessummaan biyyumarraa alarraa dhufteef jawoo wayii. Kottu mee daddafiiti ati lamaan nyaa'u. Yeemii mokkorashii bakka hojii jira bara. Eshi hin turin kaa daddafii daqiiqaa muraasa. Eshi. Eshi. Egaa akka kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhufaa jirti jechuudha. Ijoolleen achi na laalaa jirani. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa mee maal akka jettu akkamiti qophooftee waan takka na amma immoo teennee eessa teenna beekna jennee as teennee nuti jennee akkanatti laa akka tokko akkanatti lamee akkatti laa akkas taate. Saasaa san achi fagoo ta'e akkatti wajjin haasaa akkanatti haasaa eegala. Waan itti dhagahamu ilaalanii harka hedduu ilaala. Egaa haga Asha dhuftu haga dhumaatti na wajjin tura. Teennee qucci jennee eeyina mee maaltu itti dhagahama ilaalla ishee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Ashuun dhufaa jirti jechuudha. Dhufteerti. Mee waan isin jettu ilaala mee qoyaama. Ashu! Sila maal turte ree? Deeme deeme daddafe. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Keessumaa keessumaa Finfinneerraa. Taaga. Taaga maali? Maal daawwatta? Keessumaa qabastiidha. Alarraa dhufte akkasii maal dheeraa? Asxaa xiqqoo akkasii. Asii akkana fakkaata. Maal jala teetta? Maal jala teetta maal dheeraa? Finfinneerraa dhufte. Maal dheeraa? Ani gayyaan. Maa kaatame. Taa'ee keessummaa turoo si dursisa. Eenyu gaasi? Eessa si? Maqaan isii yani Shamsiidha. Inni ammoo si hojjete. Dadhabbii qabdi biyya alaa tana dhufte akka yoo jedhe gara waggaa. Eeji garuu taa'ee yoo keessummaa taate maal gadi jaarsa uwwisuu eega galtee. Ee bara haashumaa taate. Bar keessummaadha biyyaan qabda. Haji galtee nama. Keessummaan naan jedhee yoo dhaltuu godhee deemee yaa deema. Asii keessa argaa. Taa'ee jedhee yoo keessummaa Taa'ee koote. Taa'ee jedhee. Eeshi taa'ee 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 taa'ee. Taa'ee of kabajje. Hindi yoo jala shunkuutare kana keessummaa sigimee gara fayyimee jedhi. Taa'ee gara isa gara taa'ee. Intaa Isa wajjin. gara taa'ee. Taa'ee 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 mee haasaa ishee taa'e. Taa'ee haasaa boot biyyaan qabdu. Maal si jettee ture? Osoo waan hubatin hin gugatin jette Oromoon. Lakki kabaraa irraa. Si jala seente ekkee si jala seente waan naaf ibsa. Maa yoo walitti siin maal koo maa jismi nama na nyaata ati taa'e. Dalagee ni qaama duratti maashaallah tabaaraka achi taa'ee deemi. Taa'e achuma taa'e. Achi taa'ee siin jedhe. Taatee tuuquu sana. Sira. Waan jettu dhagee. Waan jettu gatanii si maal na qabdaan biraan ka'u. Biraan ka'u. Maal jechuun? Ani biyya maal Ati jechuun amma sitti maa caqase. Nan laal Finfinneetti walitti dhufna jedhi gagaa. Achi taa'ee achi haa ta'ettu. Ishi ani ta'a anaaf si ana addaanuu fagaannee hin teenya rakkoon qaba atillee taa'e ture. Mee taa'e Ani ture. gatiin jedhu. Homaa. Lakki lakki abbaan biyyi nana. Maa hiikisaa? Biraan ka'u maal? Eh? Nama soo jirutti sammuu isaa barumte. Na wajjin dhuftee egaa nama beekan bira taa'anii namni biyya alaa jiru beekuun bara. Taa'ee. Haashaa badi taa'e mi'a ati taa'e. Atta imee garas. Taa'e ni taa'e. Taa'e taa'e. Fagoo yuun ta'a baalicha garasuu taa'e yoo naa jette taa'e. Maal jedhu kun guyita. Maal achiin taa'u? Asiin taa'e abbaan taa'e asiin gadi. Asitti na sun. Namicha bara kana baasan. Namitti miti gattaa jettiin gara islaama jettiin ijoollee daa'ima waan nama. Abbaan biyya. Waan takkatti faanuu jedhe. Jismii keerraa fi takkatti hojii biyya alaa baate. Kanaafuu. Waggaa meeqa turte jettee ati biyya alaa? Shamsii Adal. Lakki haasa kan jechuun barbaadu na dhagaye. Biyya arabaa wanta dhibaa turte. Dhiiruma argatte akkana akkanumatti riqattiisi. Lakki abboo riqataa miti na dhagaye. Wanni achi taa'ee fi na bira teettee fillee na gahe. Laal oddoo. Akkamitti jechuun akka tanaa keessa dhiira dubartii hojjete. Bara waan ta'e sitti himuu dhagaye kaa. Mee na dhagaye ture. Tokkoffaa waggaa meeqa turte isa biyya abbaa? Waggaa 15. Waggaa 15 biyya. Nagartu taban mana adagaan faaqisee jismiin irraa dhumee kana waan takka jismiin lafee malee waan takka. Kee kana dabarfaa jirtu riqattire. Maa namni waan namni nama biyya ofii namni rakkataa fi mi'aanuu rakkadheetu maan bara fidee dhufe amma. Tokkoffaa waggaa 15 jette waggaa 15 san keessattuyyuu galtee deemte waggaa 8. Teettee waggaa meeqa teettee deemsise? Amma maal gaafatta maal? Xiqqoo hin haasofne Achi abbaan. kaatee ati nama asitti bakka tokko ijoo ishee qabdanii deettan kuni achi kaatee akkasii akka dhuftan akkamitti haa dhuftan? Waa hundaa hojjaa sonnee dhufne laala. Maal hojjaa sun? Laali ka tokkoffaa waggaa 15 biyyaan baa ture. Waggaa 8 akkasumatti narraa nyaatanii birrii takka hin qabu jette. Sila sitti maal godhe? Na dhageega. Maal galtee? Qoy ka waan galeessu. Laakki ani waan miseensi bira teette simmeetii qayyartee. Odoo kabajee kabajaan malee bira teette. Homaa rakkoon qabu dhimma isillee hin gaafadha. Rakkoo isillee hin gaafadha. Tun ta dhuftee mana namni hin jirre mana tiraarii yoo laaxeessee kan dhuftee ishee cuqqaalamte. Nu beekti miidiyaa irratti sirriitti nu beekti isheen. Yoo si Amala beekti kiyya illee hin beekti, amala kee illee hin beekti. Amalli kee dubartii wal tirqataa jaa beekti. Lakki amala kiyya walitti hirkataa osoo hin ta'in namni amala isaalii haa qabaa mere. Laala akkanumatti amala viidiyoo maal Haati nama biyyi nama dubartiin jaalachuu takka hin danda'u. akka dhiira tokko jala siixee teette akkatti taa'ama Namni amala namaa jaallachuu hin danda'u. Ara bakkee amalli kee jalatti kanaaf si diga Maa mee miti jette ati natti haasa'e. Maal tiri kattamee natti beektu? Shaantaa takkitti kana qabattee jirti waggaa 15 turte namni. Ati wayii kun hiqaa irratteemi akkam nama dhiiraa tokko wal jala geette teette? Maal barbaadde? Maal geettan? Takke nama laaf waggaatti garuu. Tamii dhamtee bara biyya ambaatti yaaqi. Adagaa isin argite adagaa seeta. Waggaa 15 birii takka qabdan. Birri maamii haa gasi. Nama ebiitti argite kam? Sitti ergamu akkam isin isimatti itti ergamu. Ijaazaa baatee ijaazaa Ijaazaan baane biyya keessa Maal jiran. beeksitti takka dhiirri sun qoytuu yoo ijaazaa teetti. Ayyo maal jette rabbi musliima. Si, ani wallahi silaasi kabajamee ta'aa yeroo kabaja qaba. Ani jaarsuma kiyya wajjin bakka tana waan si teesse siif kabaja qaba. Nama isaa kanarraa na beeki. Maal so'uu fi isaa wajji bakka tokko teetti natti biite achi booda kabajama jaarsuma. Akka itti dhufne meeti akka itti ol agarree irratti mee yaaqi. Eessaa dhufte akkam kadiirti dhufte akkam kadiirti. Gabbaatee si booda dur dhaabatu argee ani boo. Amma Akkasuma sooma jalqaba achi keessaa waan caalu musi gadi qabu. maal odeesse? Kana dhiisi isiin nama waan jettu bara. Waan naan jettu bara. Maal galtaa waan Waan naan jette sitti malee gasi Maal bara. maal sin jettu? Hindi. Anama maal jette an laale rabbiin ana miidhama kiyya kana illee yoo kanaa kafalu taate garma keetiin naa kafalaa. Ofillee mootu Yoo jettu. nama biyyaan baay'ee Yoo jettu miidhama keetii yoo kana jetteetidha. Maali maal akka gootu miidhama nama baaftaati. Laali siin amma miidhamee nama dhufeemi. Ani yoo xiqqaate maal akka yaade beekta? Tokkoffaa haga magaa biyyallee barattu haa Kan irraa nyaatu sun maali? Kan irraa nyaatu sun yoo tan jannaa qalbii isii tana fuudhee na harkaa nyaate jettee bareedi. Amala dhiirati cuuquu kana qabdi yoo sobeetu. Gabaabaa deemu bangaali maal Bangaaliin irraa nyaatin na Bangaaliin Itoophiyaa maal irraa nyaatu? Ijoollee mateen sirraa nyaate immoo ta'u Itoophiyaa bara birrii sirraa nyaatu. Nama mee? Nama lama. Tokkotti Ati birrii tokko waggaa. dhiirte tokkotti maal taate? Tokko sirraa nyaate kamitti maal taate? Siin dubbattu reefu si jalaan qabu sun dubbattaa kan dubbattu. Itti argite richitu maal argite gadaatti fuutu. Homa takka hin beektu hin argite Raawwata bakka. kan beekate illee naaf taran dhuguu jaltee Laaki dhuguu miti ana birrii hin qabdu jettee. Anama maal ka yaade beekta? Yaani isiin maal na jette beekta? Ina shari'aan afuruu hin eeyyamaa. Maala qaba yoo hagumaan bayyanadhu. Yoo biyya maalaa tana deemee xaragadhee waa daaradhu. Yoo na eeyyamte Aashaa gaafatan jette tana fayyaan Maal na gaafatti? Maal na gaafatti? Shari'aan afuruu eeyyamte kanaafuu maal godhan? Wallaahi hunda keessaa baasa. Afaan isii ta'ee. Ati hin gootu jedhee shakkoon. Wallaahi hunda keessaa baasa. Hunda keessaa baasa. Wallaahi. Maal jette? Maal jette? Maal jette? Maal jette? Maal godhan? Bay. Bay kottu. Bay bay kottu. Aashaa hotte. Huccuu ofirraa. Ani sikinaadha. Achumaan irraa fuudhaa guyyuu irraa seeyyuu. Maal jette si? Maal jette? Ana akka takkatti na qabdaate. Kadir ganadi namichi sana kan ruuhi keessa baasa. Maal gochaa dhiisate? Si. Ati badee. Beechi firraa Jala badee maal godhe dhiisate? Shari'aatti jabduu Ah! Shari'aan naa fuunee baate. Marfee. Marfee jechuun soofata. Hiiki birraa. Marfee maskeen marfee marfee. Hiiki birraa gadi. Ati marfee jedhe. Gadi dhiisi nan gaggabsanii deebitti tan ajjeesa. Kaazaa maal godhate? Gaggab jetteeti fu? Dhiisi narraa mee. Achi firraa gadi. Sira sira Aashaa. Sira maal godhata? Aashaa maal ati? Sima fakkaata yaadu. Yartuu yartuu. Akkasii gootee mere hayaate garaa sii geessee mere hojii ta'e. Waan gaggabin hin gaggabin wallahi hin gaggabin. Ilaalame Aashaa waan isin taate. Sekinarraa sanuu kaameraan ni jira jira. Ni walirraa. Aashaan wallahi booyoo addaa se booyoo addaa maal Maal hojjetan? naan taphatama? Maal kun addaa Kaameraan akkas nama guchisiiftu maal jechuudha? Maal taate Jakkee daa'imni? uffata keessaa baasee biqilaashatti. Firaankidha firaankii maaliif taate? Firaakiin gaafa dubbu. Gaggabsite wallahi jettee yoo lubbuun. Gaggabsite anaallee na gaggabsite. Laa ilaaha maal kana hunda maal ati akkasi si gaggabsu? Wallaahi billahi amma kaameraa yaada nuu kennitamee hamaa Shari'aan tokko. afuree yomaa ofirraa fuuta. Osoo hin jiru osoo hin jiru. Maa ati amma akka taarsa? Daa'imman bara fuula bicoora na dhiisiisuu mana wanti sana jira. Baatee jettee. Waa meeqa waan nama gabaa nama Abbaan isii hojii. Abbaan isii ayyaa. Daa'imti coree. Bayee. Bayee. Hayila nyaan jeesti malee. Sin bocoorremi? Maal ayyaana maal takka dubbattee hin beektu mee maal ta'e maal ta'e jennee Uff moo uff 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 dhugama uff nama Sii keessa. gabaa adda Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Aashaan baay'ee baay'ee dadhabdeerti dhugaa dubbachuuf Osoo taanaan. gadi irratti jettee abbaa falatte. Wallaahi odoo daftee shari'aa irraa hiikuu Waan baatte. jabaa harkaa qabaadde mataa jedha baasu jettee abbaa. Ishii mee maal addaan baasu jedha booda. Maa sitti dhiisaa beekaa akka ta'u marfee saniif rifadhe malee nu moteeffadhe marfee Ani ajjeetaa. marfeen sila jala deemu waraana jidduu kiyya jiraachuu baatte. Isiin sun jedha dhaabbatte akka marfee irraa hiitullee yaa rabbii kiyya maaluma. Ee daa'ima abbaa manaa. Hayaate Waan xiqqoo malee dhiphatta. Nama simmeetii kaameraa haasa'uun qabu waan ta'eef narraa cufi kaameraa. Mee amma maaltu ta'e Baay'ee kan narraa cufteetta. Ani Osoo wanni keessuma kun- mana jira jedhee bakka hojiitii fiigee dhufa inni jalatti rakkate asii wajjin akkas ta'a. Maal jettiin? Odoo alaa qophaa'ee Eessuma ta'ee fi baranii Inni eessuma taate hamma hojjetan eessuma taate jedhee yaadeera. Odoo alaa jedhee rubee jechuun waan ittiin si fala dhufee dhufa sila. Garuu mootummaa inni silaalaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa jalqaba irratti isinillee qalbiin badinaa mijattiin mijattii obboleettii tiyyaati. Egaa akkuma argaa jirtan tana qacaleedha. Daa'ima jechuudha nama wannaa jedhuu miti. Waa meeqa waan nama bandabaa san. Dhugaa. Nuyyuu isin hojii piraankii hojjechuun yaani piraankii isin akka isin debbirtii baatanii malee isii bita piraankii hojii hojjetanii miti jechuudha. Piraank inde Piraank piraank እኮ piraank piraank ነው እና ችግር አለ። piraank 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 Maayii dhiifama na gaafatu qaba. En Kan na aarsite. Ati dhiifama jedhiin ka'e amma. Dhiifama siin jedheera garuu. Ka'e dhiifama jedhiin. Nagaa ayyuu waliin gaafadheera. Egaa Beetii biraan jiru. Piraank sirriitti beekna beeknan akka itti hojjettee dubbata sodaate malee wanta si duuba bara hin dubbadha akkana jedhaan jettedha. Saalfattee shiitii gannoo keessatti Ayyaa namoota keenya waan hin taane yoo irratti godhee jiran illee dhiifama waa baay'ee nama haasofsiisanii yoo ani waan haasoo hin beeku dhiifama narraa ta'e gara gadi qalbiin hin jiru. Namni akkas yaada akkana qabda yoo jiraattan dullaan akka mataa addaan isin baasu beektanii mataa keessatti hodhatanii wajjin jiraachuu barbaadan. Maali hodhattee tuma dhuftii nama godhatee. Akkasii jira daawwattoota keenya hundumaa mucattiin dhiifama jedhee ni jira. Anaana. Dhiifama jedhee jenne akka na aarsite. Anaan dhiifama naan jedhee. Kan jedhamu akka na aarsite. Dhiifama kaa piraankidha. Jammarraa irratti yaada qabda. Laankila. Lammata urgaa ta'aa jirra. Kootu qabu kootu qabu. Eeshi ati gattaa Piraank wallaahi karaa piraank na rifachiiseen beeku በጣም taagaleera aduu keessa darbee hafuura na kutanii jiran. Hundumaa daawwattoota keenya share like subscribe gochuun irraa fudhina. Isin chaanaalii galtanii jennaan gadi piraankii hamaa kana yaade isin yoo meeshaa ergitan like osoo gootanii osoo share olii gootanii gadi piraankii akka onnee dhiyeessisu yaadu ture. Hundumaa fayyada daawwattoota keenya Piraankiin piraankiidhaan baratanii jira waa hedduu dubbadhee jecha dubbatamuu qabdu jecha irraan eegamne birrii irraa nyaatamtee dhufte jennaan. Dhiirri jala shunkuruu jaalatti waan ta'eef jaataa baatee nyaachuufi jedhee jira. Jecha jedhamu kan jecha irraan eegamne hedduu jedhee dhiifama jedhee. Maali egaa kabajamtoota daawwattoota keenya asumaan immoo kun barumsa isinii ta'a jedhee yaada. Isiin osoo nama waggaa 15 dhugama nyaatamtee dhufte oduu akkanatti dhufte yaani namatti hin dhagahamu. በጣም ነው dhagama ani silaa bakka baay'ee dhagama Inni aadaa odoo silaa hin bu'aa dhima odoo mishiin nagaa arfoo hojjete bu'aa si bira taa'u mishiin santu asaba kiira qayyare bakka. Ati namni waan bira taa'e bakka lubuutti sitti jedha. Akka misi bira taa'u keessa akkanatti bakka takkatti isa jira akka ta'u. Eeshi. Maasii morgee nyaatiin gara na nyaattu. Ayyama akkaan diya baarte xumureera. Ayya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.